Amajjii 14, 2026 oduu Sibuu Neetworkii yeroo kana isin biraan geenya. Gadaan Tuulamaa Alangee Gadooma waliif dabaarse. Waggoota 80 darbaniif Abbaa Gadaa Meelbaa Goobanaa Hoolaan geggeeffamaa kan ture Gadaan Tuulamaa har'a Abbaa Gadaa Muudanaa Geetuu Taliilaaf Alangee dabarseera. Abbaan Gadaa Goobanaa Hoolaa karra duudhaa fi seera sirna Gadaa eegeen Alangee eebbisanii Gadaa Muudanaaf dabarsuun yuubomaniiru. Yuuba Goobanaa Hoolaas ofkalanii, Abbaan Gadaa Geetuu Taliilaas gadoomaniiru. Sirna Gadaa keessatti alangaan mallattoo aangoo qofa miti, mootummaa seeraan daangeffame, itti gaafatamummaa hawaasaa fi aangoo yeroo murtaa'eef uummataan kenname bakka bu'a. Kanaaf alangee dabarsuun meeshaa tokko harkaa gara harkaatti dabarsuu qofa osoo hin taane, amanamummaa, itti gaafatamummaa fi aangoo hawaasaa dabarsuudha. Seenaa sirna bulchiinsa dhala namaa keessatti rakkoo guddaan yoo hedduu mootummaa hundeessuu miti. Mootummaa itti fufsiisuudha. Aangoo qabachuun salphaa ta'uu danda'a. Aangoo karaa nagaatiin gad dabarsuun garuu hojii ulfaataadha. Mootummoonni hedduun aangoo irratti wal lolan. Sirnoonni hedduunis wal harkaa fuudhiinsa aangoo dhabuurraa kan ka'e kufan. Rakkoo siyaasaa hedduunis gaaffii tokkorraa madda. Mootummaa kana booda eenyutu mootummaa ta'a kan jedhu. Uummanni Oromoo garuu jaarraalee hedduu dura gaaffii kanaaf deebii tarsima'aa kenneera. Deebiin sunis hangafa qaroominaa bulchiinsa addunyaa kan ta'e sirna Gadaati. Sirni Gadaa aangoo nama dhuunfaatti hin dhiisu. Dhaabbataatti kuula. Nama caalaa seera, mootummaa caalaa sirna, yeroo mootummaa tokko caalaa itti fufiinsa hawaasaa irratti hunda'a. Kanaaf abbaan alangaa ni jijjiirama, sirni ni hafa. Namni ni darba, mootummaan seeraan qajeelfamu garuu itti fufa jedhame. Sirna Gadaa keessatti aangoon yeroo darbamu mootummaa ni haaromsa malee hin laamsheessu. Sirni Gadaa seenaa keenya qofa miti. Gumaacha keenya qaroomina sirna bulchiinsa dhala namaatiif taasifamedha. Kanaaf ammoo wal harkaa fuudhiinsi alangaa Gadaa Sadeen Tuulamaa marsaa 71ffaan kun itti fufiinsa aadaa qofa osoo hin taane itti fufiinsa qaroomina siyaasa uummanni keenya ijaaree dhalootaa dhalootatti dabarsaa dhufeeti. Dhakaa Kooraatti alangeen yeroo dabarfamu sirni hedduun wal duraa duubaan taasifamaniiru. Guyyaa sirni axxaarrii Ardaa Jiilaa qulqulleessuun raawwatame alangeen Meelbaarraa Muudanatti darbeera. Sirna sanarratti Foollee fi luboonni dhiichisaniiru, akkasumas taphataniiru. Yeroo sanatti sadarkaaleen Gadaa Dabballeerraa haga gammoojjiitti faaruufi dhiichisaa ittiin aangoo sanaaf beekamtii kennaniiru. Itti makoon hoo yaa itti makoo jabbilee looniitti makee jedha. Dabballeenis dabareen dabballee daabboo yaa dabballee afaan aannanii oolchaan sigla jechuun walharkaa fuudhanii dhiichisu. Warri Kuusaas gamanaan yaa Foollee Roobaa birbirsi daraaree yaa Foollee lubatu na waame yaa Foollee jechaa dhiichisu. Warri Alangee kunis jalaa qabuun wayyaa luba koo ofkalii wayyaa luba koo ofkalii ofkalii caaccuudha caaccuudha qomeen dubraa caaccuudha baaccuudha jechuun hawwii qaban ibsu. Sun ammoo waan tokko ifatti mul'isa. Oromoon abbaa qaroominaa dimokraasii hangafaati. Sirni walharkaa fuudhiinsa alangaa sunis dimokraasii Oromoo kitaaba seenaa keessa qofa osoo hin taane dimokraasiin Oromoo kitaaba seenaa keessa qofa osoo hin taane qabatamaan lafarra lubbuun jiraachuu isaa mirkaneessa. Dimokraasiin uummata keenyaaf yaada alarraa ergifatame miti. Muuxannoo seenaa, duudhaa mootummaa fi falaasama jireenyaa keessatti gaggeeffameedha. Sirni sun Ardaa Jiilaa Dhakaa Koraatti gaggeeffamuun isaa hiika seenaa addaa qaba. Bakki sun yeroo dheeraaf hacuuccaa, saamicha, buqqa'iinsaa fi dhiibbaa uummata Oromoo irratti raawwatamaa ture keessatti yaadatamaa tureera. Haa ta'u malee, seenaa keessatti hiikni iddoo tokko tokkoo akkuma turetti hin hafu. Hawaasni ni jijjiirama, yeroon ni jijjiirama, hiikni bakkaas ni jijjiirama. Bakki yeroo tokko hacuuccaaf ukkaamsaa Oromummaa keessatti yaadatamaa ture, har'a qaroomina siyaasaa Oromoo addunyaatti agarsiisuuf waltajjii ta'eera. Kun sirna tokko kabajuu qofa miti, hiika sirnaa jijjiiruudha. Gadaarraa gara Gadaa biraatti ce'uu qofa osoo hin taane, seenaarraa gara egereetti ce'uudha. Sirni Gadaa akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2018 irraa kaasee Mootummoota Gamtoomaniitti Dhaabbata Barnoota Saayinsii fi Aadaa UNESCOtiin bakka bu'aa hambaa kiliyaa dhala namaa ta'uun galmaa'ee jira. Gadaan quufaa gabbina. Xumurarratti CPJn gaazexeessituu Faransaay Tigraayitti gabaasaa hojjette ari'amuu balaaleffate. Gartuun mirga gaazexeessitootaaf falmu CPJn gaazexeessituu Faransaay Awugistiin Paasilii erga naannoo Tigraayitti gabaasa hojjettee booda Itoophiyaa keessaa ari'amuu ishee balaaleffachuun abbootiin taayitaa murtii sana akka kaasanii fi biyyattii keessatti gabaasa hojjechuu ishee akka itti fuftu gaafataniiru. Paasiliin kan gaazexaa Kaatolikii Faransaay La Croix jedhamuuf oduu gabaastuu taate erga hayyamni hojii gaazexeessummaa fi eeyyamni jireenyaa ishee abbootii taayitaa Itoophiyaan haqamee fi viizaan biyyaa ba'iinsaa kennameefii booda Waxabajjii 11, 2026 biyyaa baateetti jedha CPJn. Tarkaanfiin sun kan fudhatame. Erga isheen Waxabajji 3 haga 6 magaalaa Shiree kan naannoo Tigraayitti argamtutti imaluun yaaddoo jiraattonni naannichaa lola haaraa dhalachuuf deemu irratti qaban gabaasuuf deemte hordofeeti. Faasil gara Finfinneetti erga deebitee booda Abbaa Taayitaa Miidiyaa Itoophiyaatti waamamtee hayyamni ishee qorannoon haga xumuramutti dhorkamuu ishee itti himame. Guyyoota muraasa boodas Tajaajilli Immigireeshinii fi Lammummaa hayyama gaazexeessummaa fi hayyama jireenyaa ishee haqeera. Ta'us garuu sanadoonni sunneen hagga Fulbaanaatti kan hojiirra oolanidha. Faasil biyyaa erga baatee booda CPJn ibsa baaseen murtii sana qeeqee abbootiin taayitaa Itoophiyaa mirga isheen biyyattii keessatti hojjechuuf qabdu hatattamaan deebisuufii akka qaban yaadachiise. Dhaabbatichi tarkaanfii isheerratti fudhatame sana dhiibbaa cimaa deeme kan gaazexeessitootaa fi miidiyaalee idil-addunyaa Itoophiyaa keessa socho'an mudachaa jiru keessaa tokko jechuun ibseera. Itoophiyaan Awugustiin Faasil biyyaa ari'uun ishee gaazexeessituu dhimma siyaasaa fi nageenyaa hiika guddaa qabu kan abbootiin taayitaa hawaasni akka irratti hin dubbannee fi hin xiinxalle barbaadan irratti gabaasuu isheetiif tarkaanfii haaloo ba'uu ifatti agarsiisudha jedhan Daayrektarri CPJ Afrikaa Anjeelaa Kuwiintaal. Abbootiin taayitaa biyyattii hatattamaan hayyama gaazexeessummaa fi jireenyaa Faasilii deebisuu fi gara Itoophiyaatti deebitee gabaasa ishee akka itti fuftu hayyamuu fi aangoo seeraa hojii gaazexeessummaa walabaa adabuuf fayyadamuu dhaabuu qabu jedhan itti dabaluun.